Akka fayyaa keessanii nagaansiiniif haa ta'u,akkuma sin beektaa namni saba kanaan beeknee jiru.namni nama kanaan beeknee jiru.akkuma beektaa egaa namni kuni siyaasa kamirraayyuu walabaa nama hiyyeessa bira dhaabbatu nama kufee olkaasu guyyaa har'aa addunyaa har'aa godaananii jiru.rabbiin biyyataa salphisu rabbiin jannata furdoo isaaniif haa kennu.Akkuma beektaa gama shooshaal gama yuutuubittiinis taanaanis qaamaanis taanaanis nama rakkataa bira dhaabbatu nama hiyyeessa bira dhaabbatu nama kufee ol qabee ol kaasuu guyyaa har'aa boqotanii jiru rabbiin dacheetti haasalchisu jenna malee waan jennuun gamnu ilmi namaa gaafuma dhalate akka du'uu barate jira. dhugaa rabbi baayyee tokko nama gaddisiisaa miskiina haammachuudhaan tokkoffaadhaa kan beela'ee beela baasuudhaan tokkoffaadhaa kan rakkatee bira dhaabbachuun tokkoffaadhaa. Yeroo tokko tokko jechuudha biyyeen kuni nama hamaa lafarraa fuudhuun dandeessu nama miskiina lafarraa talagdu biyyeen kun jechuudha. Biyyeen kun waa baay'ee sassaabdi yaa'u ga'a eegga deemanii deemuun hin deebi'uun hin jiru waanta akkasumas rabbiin biyyettaa salphisuuf jennaara deebine baay'ee nama gaddisiisaa baay'ee namatti dhaga'ama dhugaa dubbachuuf taanaani. Namni guddaan kun jechuudha asirratti argitan kuni nama kabajaa guddaa namaaf qabu. Nama sabaan addaan namoon qoodne nama siyaasa kam keessaa iyyuu keessan jiraanne nama sabasaa hammatu nama kufee abdii kutee ol qabee hammatu yaa'u carraadhaa guyyaa harraa isaan mana isaanii dhugaa deemanii jiru. rabbiin biyyattaa salphisuu jenna malee waan jennuu hin qabnu akkuma isin beektan gaazexeessitaalaa absaa'uu kan jedhamu boqatanii jiru akkumas isin beektani yuutuubiin martinuu guyyaan arraa guyyaa gaddaan dukkanooftee jirti akkasumas dacheen itoophiyaa kan jedhamu sunis guyyaa dukkanaan uffatamtee jirtuudha. Sabni kunii dhugaa rabbii baay'ee tokko natti dhagahame kamataa kiyyaatti. Ni beekaa garuu waan nan jedhee waan nan dubbadhus jechoota tunnaa hanqataa yookaan jechoota natti hirrataa. Dhugaa dubbachuuf taanaanii warroon asirratti argitan kun jechuudha. Abbaa keenya kana asirratti argaa jirtan kunii baay'ee tokko namatti dhagahama baay'ee tokko haamilee nama caba. Maali yoo Namni gocha isaafi oolmaa isaafituu. Baay'ee lappee namaa cabsa. Maalii hojjettani? Yeroo kana jechuudha namni waan gaarii hojjetu adduniyaa kanarran turu. Nama waan badaa hojjetu addunyaa kanarra jiraata. Akkasii siniinsadha baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Dhugaa Rabbii, hammataa nama akkasii kanaan arginee walitti qabaa namaa sassaabaa namaa nama mangadaatti kufee mangadaa irraa wal qabu. Karoora malee bakka hin taanetti kufee nama haammatanii ofitti qabuudha. Har'a garuu isaan mana isaanii dhugaa deemanii jiru. Biyyeen itti haas albattuu boolla isaanii daadhiin haa guutuu. Akkasumas jennaa dhugaa rabbi nukuni jechuudha. Yeroo lubbuu waan jiruuf nama kana maaliirra akka jiru? Dhibee maalii akka akkubsatu? qorachuu hin dandeenyu gaafachuu hin dandeenyu gaafa namni sun mana isaa dhugaa galee gaafa namni sun addunyaa kanarraa boqatee uu'uu jennee iyyuun tokkoffaadhaa yaa'u kan ba'ee deebi'uu hin dandeenyu kan lubbuwaan boqate deebisuu hin dandeenyu innaa kanaafuu biyyaan itti haa salphattuu boolla keessan boolla daadhiin sini haa guutuu siniin jedhaa. akka amma mataa kiyyaatti dhugaa baay'ee tokko natti dhagahame haguuma suurri isaanii ola farsame gada farsamaa ture kanayyuu dhugaa natti hin dhugaa dubbachuuf taanaanii maaliif yoo na wanta tokko hagaa qabatamaan ijaan argituutti waan sana irratti irratti dalaguu yookaan viidiyoo sana irratti waraabuunis namatti ulfaata kanumaaf callisee anis. Amma ammoo garuu mirkanee fadhee boqochuu isaaniis mirkanee fadhee anis akkuma nama tokkoo gadda mataa kiyyaa ibsachuu barbaade dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisu baay'ee namatti dhaga'amaa yeroo ammaa kana jechuudhaa akkuma isin beektanii namni waan gaarii dalaguu addunyaa kana irratti hin barakatu nama waan badaa dalaguutu addunyaa kana irra jiraata namni kun baay'ee nama tajaajilaa ture baay'ee nama gargaaraa ture. yaa'u namni isaaniin beeknee jiru yeroo fayyaa qabanittis nama kufee abdii kutee walqabanii hammatanii waan dandahanii bira dhaabbataa turanii har'ammoo garuu giddiin isaan qabdee bakka hin deebii hin qabnee deemanii jiru akkas jennaa silas waanta goonuu tokko illee hin qabnu dhugaarbi akkuma ta'etti gaha. du'aa'imu gochuuf barbaachisaadha malee wanti godhan tokkollee hin jiru nus sachuma dhaqnaa guyyaa eegganna malee siniin jedhaa safuu yaa du'aa duutii safuu jettu xiqqaaf guddaa jettu sassaabduu hundaatii biyyoo kanaaf safuudha silaa maal godhuree silaa akka haalaaf amala fi akka kolfaaf tapha isaaniitti kunin malu tureegaa. maal godhuree eegaa eegaa waamichi achumaa dhufee. wanti godhan tokkollee hin jiru. taphataa akka kana seeqatanii akka kana kolfanii. uummata isaanii waliin taphataa. Kan beela baasaa kan eeboo ta'ee baasaa. Har'a garuu cirransaanii kana ta'ee wanti godhanin tokkollee hin jiru ibee kaanselii dha jedhuun biyyaa ogaa. Rabbiin ibee kaanselii sana namatti hin fidini. Guyyuu maga'ee ta'uu danda'aa yookaan carraa'ummaa ta'uu danda'aa. Kanumaafuu ilmi namaa sababa tokko sababa adda addaa namatti fidaa gaafa gannama qabu yookaan dhibee maakaansilii kana sababeeffatte hedduutu kan jedhuuf haatu jiraa. Innaa kanaafuu wanti gonuun jiruu biyyeen itti haasalbattu biyyeen biyyee galabaa garbuu haa taatu dhugaa baay'ee tokkoon itti daga'ame. ganamaa kaasee jechuudhaa haga kaleessa halkanirraa kaasee suuraan saayiinuma maxxanfamaa nu maxxanfamaa nu garuu wanta tokko hagaatti xiyyeeffadhe raagaatti godhuutti immoo irratti yaada kennachuu hin ulfaata baay'ee nama gaddisiisaa baay'ee laphee namaa cabsaa oduun gaddaa guyyaanarraa itoophiyaan gaddaan haguugamtee jirtii abbaa iyyessaa boqotee akkasiiniin jedhaa. Yaa abbaa teenya nagaatti ka wal argaan hin jirtu. Imaanaa keessan eenyutti kennitanii deemtarree sassaabduu keessan kanaa Kan beeelee Kan mangadaa irratti kufee lafaa kaastanii hammattanii nyaachiiftanii obaabftanii ofitti qabdanii waliin kolfatanii taphattu kolfa keessan kana seeqaa keessan kana akkam gootanii deemtarree. Amma reefitti dhaga'ame gaa. Warroota karaarraa kufanii wal kaasani gaa. Isaaniin eenyutti kenne tarree imaanaa sinoo qajeelta nigaa bakka deebii hinqabne qabne nagaa naqaa kaasila. Deebi'uun hin Biyyeen sinittaa salphattuu. Bolla keessan daadhiin haa guutuu. Akkasii sinin jenna. Dhugaa nama kanaa baay'ee tokko dinqisiifadha. Miidiyaa isaaniillee na hordofa. Dhugaa baay'ee tokko namatti daga'ama. Namni guddaan akkasii kuni. hojii isaanii hojjechuu malee saba isaanii hammachuu malee kam keessaayyuu wanni hin qabne dhugaa rabbi kanaafuu biyyeen biyyee galabaa haa taatu. wanti godhanii tokko illee jiru achumaa dhuftee wanta ta'eefi achumaa dhumattee kirriinii kanaafuu yaa saba teenyaa duwaayii godhaafii isiniin jedhaa calootii godhaafii. Siniin jedhaa gaafa lubbuun nama keessaa baatu sababa tokko namatti barbaada. silas biyyoo irraa biyyoomatti biyyoo deebina eenyummaan keenya iyyuu achuma deemna guyyaa inni malee garummaa dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisaa hedduu hedduu namatti dhaga'amaa hin beekamu garuu. dhugaa rabbii sooshaal miidiyaa kanarraa nama akka isaanii kana kolfee taphatee seeqatee kan beelee eebuu baasuu kan nyaachisuu nyaachisuu. kan uffata dhabee uffata itti bituu kan bakka buluu dhabe bakka bulshu furmaata kennu naa kanaafu wanti goonu tokko jiru biyya dhugaa e baay'ee namatti dhagaama dhibee kaansilii jechuun kaa ammaa tiyya miti. Naa kanaafuu কোন চবও মতে মালে বেয়া দুবে বা এইচু দুি মই নাৰক অংকে দুবিধ বাই নকটিছো বাই নমিট গাওঁ বান্তি গ'লে তকলে এদাৰ ৰুপি চ দেই বাকী ইংকামে দেই নগ

akka seenaagumaan boqo dhaga boolla keessan daadinaa guutuu siniin jennaa dhugaa rabbi.